If you feel sad, open the Get and listen to Bari show. I am feeling calm. I am so happy. nama qarshii hin qabne jaartii dura jibba yaa rabbi nu kenne qarshii koma dhibba aboo haashiqummaan durtti hin balleessin nurraa osoti akkamitti akkasii miti gaa akka jedhan akkamiree nama jaartii hin qabne qarshii dura jibba yaa rabbi nu kenne jaartii koma dhibba jedhan mucaa tokko ture hiriyaa kiyya ture mucaan yeroo hunda ni dararan ati abaawoodha jedhanii bulchaan aanaa keenyaa kana aanaa golodaa yeroo san Ahmad Jamaal nama jedhamu ture osuma kofalluu akka namtichi sanitti kan ummata naannoo sanii miidhan jiru bulchiinsi isa duraa gaafa dargiitii fi gaafa Haile Sillaasee illeen hanga gaafa Ahmad Jamaal aanaa san bulchuu uummanni keenya miidhamne uummata nan bifne adda bilisummaa Oromootiin aanaa san keessaa dhabamsiisaa jee hanga isaa namni uummata miidhan jiru mucaa tokko mucaa kana cinqan amma ni hidhan yoo magaalaa keessaa shimbirroon bar jette isa barbaadan waa inni quban qabne illee isumatti barbaadan mucaa namni of jibbeeti barbaadu yoo galan amma ganda keessa hidha tortorsanii guyyaa kan hidharraa baanaan bade jala barbaadu yoo galan ammas mucaan achii badee magaalaa keessa Dirree Dhawaa Harar Haramaayaa Awwadaa kanuma keessa mimiliqaa jiraata suuraa jijjiirrachaa fuula isaa jijjiiraa kan namni isa beekee isa hin qabne ni barbaadama waan ta'eef guyyaa tokko Awwadaayitti burqaa ooftee Awwadaa hinna jirta hoggaa feetees Ahmad Jamaal na dirta hanga Ahmad na tumoo Haaliqa isa jirta je Mali badinko kanin balese odu hadawa risa dagese summi jalala nutti facase amata dufe gargar nu base kanafin bo'e min mallo lase kanafin bo'e min mallo lase kanafin bo'e min mallo lase walirraddan baanu waada qabna sila akkamittiin jabee dhageechi jaalala kiyya mileen buutee diruun golgolaa'e of biraa sidhamnaan guyyaan dukkanaa'e yoo nyaadheen gabbadhu homtuu natti hin tolu kofla kee baradhee suma wajjin oolu yoo nyaadheen gabbadhu homtuu natti hin tolu kofla kee baradhee suma wajjin oolu. Jalloo baaburaa beeytu namni hundi hoggaa geerru akka jalloo baaburaa tana galaa waamuraa jedhanii geerran gaaf tokkoon jaarsa hoggaa fadhe sa abbaa guddaa maaliif akkana jedhaniin jeen jaarsinis yaa ilma kiyya seenaa takkaan sitti himaanaan jedhe tooleen jeen bara tokko hoongeen biyya buutee abaar biyya bu'ee sa'aa namni beelaa fi dheebuudhaan agar malee miidhame zamana san keessa haadha manaatii fi abbaa manaa tokko turan jallaa fi jalloo baaburaa jedhamani duuba gaafsanii
beellitti jabaannaan jalloo fi jallaan kun mala tokkollee dhabanii qabeenya illee hin qaban waan gurguranii midhaan shammadanii wadara dugda madaa tokko malee wadara mooticha tokko jira sooreysa mooticha kana bira dhaqanii namni waa qabu irraa beekataa isaan ammoo karaadhaaf bira dhaqan wadala fudhatanii jalloo baaburaa tun akka malee bareeddi yoo huuralee inni jannata keessa haata malee namni lafarra jiru hangas bareedaa jennee amanuu nama rakkisa mooticha hogguma dura isii harka jaalaan isirraa qabame onneen dhaa jette hoggaasanii isaan lamaan fetti yaamee maal walii taatanii jeen jalloon baaburaa abshaala gar malee akka mootii jaalaan isirraa qabame osoo inni isiin gaafatin osoo inni dubbasin dura beeyte qeensa keessi abbaa manisi obboleetitii ejiin jetteen obboleetitii yaa jeen innis erga obboleetitii taate natti heerumsiisi ganaa kenni jeen mee gabbaanee wal mari'anneesitti ol deebinaa jeen mootichaan waliin gabbaan isaa fi jalloon sajalloo obboleetitii ejiiraan jette naa kenna jee mee duuba akka maaliin je'an akkamittiin jaartitii yaan isaa kenna mee akkamiin je'an jeen dhaga'i jettee yaa jallaa kiyya bara beelaa malaan bahanii ittiin kaan godhetteen ilmaan kana beela baafadheetiin galaa waa mura akkana duuba waan amma dura hin jirre baasaan baasa illa laboora jaartumatti jina kana maan godhu waan narra na dura hin jirre narratti hin baasin hin bahu hin godhu nika akkamittiin si kennaaf jalloon sa'ati maaluma akkana sa'oo qabda leecallumaan akkana maali sirraan dhumtu sirraan dhukkubdu ni haana godhiif ilmaan kana beela baaseetiin sillee beela baasee gala gaafsanii dirqiin amma amansiifte gaa yaa jalloo biyya gaa ergana eega jette silaa wanni biraa tan goonu jirtu ilmaanis silaa wanni biraa tan goonu jirtu du'aanuu waluma dhabuu deemna abaaruun fidheetu kun ati duutee anis du'ee ilmaanis dhumuu deemanii du'aanuu waluma dhabna inni dhumtoonni akka duun haatana walii bara beelaa malaan bahanii jettee amansiiftee akkasitti hayaa gaa erga jette waan takka haa walii galluu jee toojii nan bu'e san hin buusinii baccala daayisisii jeena abshir jallaa kiyya qaaqmaa corachiisa malee maasichi irraan na'uu jettee isiinis amma gaani haa godhee fi heerumsiisee maallaqaa fi midhaan irraa hammaarratee dabbuufatee if duuba laalaa yaa jallooti jesi dhabee duuba amma jechaatuma if duuba laalaa harka darra haachaa akkasi biraa deeme yeroo galu ijoolleen ilmaan isaa aabbo jallaa ayo jalloon meeyii jetteen ijoolleen haatee jalloon abaarraa wareegamtee jeen abaarraa wareegamtee aarsaa abaar taatee gaafa abaar bahee quufni dhufe ni galtii du'aayii godhaa quufatti du'aayii godhaa jeen ayo jalloon ijoolleetiis torbaniin midhaan maallaqa gaduma ergiti torbanumatti heerumtee baasii lamatti sooraman beela bahanii sooramanii ho'amma isiinis baasii lammaffaa irratti baddee ilmaanii galte akkasitti aayyo jalloon tana galaa waa muraa jedhan suni tanarraa hidhufte jechuudha. Abbaa kiyyaatu gammoojjiirraa ka'ee baddaatti qaraatii qara'uudhaaf deeme. Abbaan kiyya aanan haanfatee guddate malee midhaan ilatee hin guddanne midhaan hin beeku. Warri baddaa midhaan nyaata. Warri gammoojjii aanan malee midhaan hin beeku. Guyyaa warri qaariyaa inni bira baasanii fi biraa nyaatu sun midhaan shuumoo yookaanuu mulluu amsoora isatti guduunfaniif guyyaa bakka qaraatu nyaadhu jeniini. Abbaan kiyyaas aboo amin shuumoo tana waan nyaadhu jeeti kabajuma isaaniitiif irraa fuudhee waa'ee isaa tokko jira.
ammaan haa godhuu hijee fi mareete amsoolaa kana amsoolaa shumatti guduunfaniif kana cinaa tokkoon ureeti harka isaatiin ganna godhaaf ni imaadha rabbiin na gaafata jee cinaa tokkoon uree guduunfatee dugdarra kaatee firii bubuusaa takka takkaan akka amsoolaa keessaa yaatee dhumu kana mangarretti akkasitti deema duubarra deema waa'illi isaa kun aboo midhaan lafa dhumanii qabi jeen ani hin garree si harkeen rabbi gaafataa jeen guuzaa ture guuze ooyiruu haramu ta'uu isaati hojjaa waan tursiifteef abbaan guuzaa lafaa ka'ee haadha mana isaa tume tumnaan tokko guuza keessaa lafaa ka'ee jaartii abbaa guuzaatii waliin tume abbaan guuzaa saboo ani jaartiitii yaafin tume ati maaliif tumtaa jeen guyyaa guuzaa waahuma abbaan guuzaa dalaganii tanaafis hojjetimee jeen barsiiftuutu barattoota kutaa lamaa barsiifte afaan ingiliffaadha afaan ingiliffaa osoo barsiiftuu jecha mankii jedhamu kana qalamee jettee barsiifte barattoonni kuni barri barnootaa kun dhumee bara barnootaa itti aanu kutaa sadaffaa seenan bara kana barsiisan afaan ingiliffaa mankii jechuun jaldee isaa jedhee barsiise yeroo inni barsiisaa jiru daariktaroonni daree keessa taa'anii isa madaalaa jiran barataan tokko quba baasee gaafate barsiisaa barsiiftuu boontuun bara deengaddaa mankii jechuun qalameedha nuun jette amma isaan mankii jechuun jaldee isa nuun jettaati jeen barsiisaanis akka malee abshaala barsiiftuu sanis xiqqeessuu hin barbaanne daariktaroonni isa madaalaa jiran waan ta'eef mankiin bara deengaddaatu gaafa kutaa lama barattu qalame turte amma guddattee tigi jaldeessa taatee jeen malwaya si hagabdee karoon kiyya dararamtee lubbuun kiyya malanna beemiye michuu kiyya malwaya si hagabdee karoon kiyya dararamtee lubbuun kiyya malanna beemiye michuu kiyya Mali badinko kanin balese odu hadawa risa dagese summi jalala nutti facase amata dufe gargar nu base kanafin bo'e me mallolase kanafin bo'e me mallolase kanafin bo'e me mallolase namticha tokkootu gargaarsa midhaan nyaataa hawaasa beeleef kennuudhaaf dhufe namtichi kunis abbootii gandaa irraa maqaa hawaasa sanii fudhatee hawaasa tarreetti dhaabee maqaa ummataa yaamuu jalqabe inninis gurroo sabbata galmoo je'ee jalqabe ariish qarayyaree je'ee ammaas burroocoo halbaatulaa hoggaaju hindee arabaak kun maquma namaati je'e namtichi maquma namaatitti fufi yaami jeniin namtichinis waa midhaan nyaataa qofaa miti maqaas waan qabdanii
duuba gargaarsa midhaan nyaataa isinii kennina moo gargaarsa maqaa isinii kennina jeen hawaasan sheekaatu kitaaba hima ummata gorsa ummata dinniina wanni kana haraami wanni kana halaali waan akkana dalaga waan akkanaan dalagin hararo kama jeete yeroo hunda guyya hunda ummata gorsa jarjaraan tokko lafaa utaalee ummata keessa harka baasee sheekha jeen jallattu azaaba qajeeltu jannataa jettee maan gabaabsine guyya hunda kitaaba himuun garartaa jeen jedha namtichaatu fiinxa lafaa qumbii bakka jedhamu dhalate takkaa midhaan argeen beeku aanan malee aanan dhuga gara burqaa tirtiraa kana midhaan oomisha eegala namni midhaan qotuu eegale achirraa qumbiirraa ka'ee dhufe inninis qumbiitti osoo qumbii jiru jechuun boqqolloon bilchaattee ashiinni bilchaatee dobaan ashiinni waan biraati jedhaniin achirraatti gallaksee dhufe dobaa bu'eetuma ashiita boqqolloo akkuma jeedalootti laqaaqee uhoorraa baasee nyaachuu eegale adeeroo bilcheeffadhu gaa jedhaniin ashiitaan bilchaattee qumbittiin dhagee maaliin bilcheeffadhaa jeen namticha tokkootu ollaa keenya ture Muhammad Usmaa'il Jaarraa jedhama maqaan isaa ummanni gabaabinaan Jaarraa jedhanii yaaman gandi keenya sun maqaa lafa sanii hurruma siree dhadhaa jedhama dur mootummaa ziyaabbarree osoon ziyaabbarreen ummata keenya weerarin dura lafti sun hurruma jedhamti bosonaatu akka malee jira erga ziyaabbarreen ummata keenya weerareen booda hurruma siree dhadhaa jedhaniiti siree dhadhaa kajuu kanatti dabalan sababni maqaa hurruma siree dhadhaa jiru kana baasaniif lafti hutun hurruma dura maqaan siree dhadhaa sababni dabalaniif ziyaabbarreen ummata baqachiise ummanni humna ziyaabbarree fira dhokuu waan hin qabneef jecha yeroo sanitti hanga humna jabeeffatanii meeshaa waraanaa guutatanii ummanni keenya yeroo sanni baqate hargee bahaa irraa gara hargee lixaatti baqatan yeroo san ummanni sun gaafa san sooressa gabrummaan dhiigantuunne ummanni sooressa mana jiru mana citaa ka dhaabbatu keessa siree keessa mana dhadhaa fi daa'imni siree keessa hin jirre hin jiru surreen dhadhaatii fi baaldiin daa'imaa mana hunda keessa jirti Somaaleen hoggaa dhufte mana hunda hoggaa isheen siree dhadhaa fi daa'imuma nyaata siree keessaa fuute mana hunda hoggaa dhufte dhadhaa fi daa'iman dhabdu achirraa kaasanii namni karaa deemu bakka biraa deemu hundi hoggaa mana ona gore siree keessaa fudhatama daa'imaa fi dhadhaa nyaata bineensi dur ala galu ka boolla galu ka bosona galu ka mukarra galu waan lafti ona taatee dhadhaa fi daa'imni siree keessa jiruuf dhadhaa horii kana bineensi ni nyaata hin dhiisu shurufkaa dhadhaa sanaa jecha bineensi duraan bosona galu mana nama galee mana gala ni beeka nama karaa sanitti bineensi mana galuu eegale zamana tokko kan dhageetti amma gara dubbiin deemuuftiin siin deebi'a namtichi kun Jaarraa jedhama hurruma siree dhadhaa kana ooleeti gara loon isaa deema osoo gara loonii gad qarqarree deemu waraana Tigireetti dhufe bara Tigiree fi Abaa'oon wal waraanan sani lafa sanitti waraana Tigiree kana afan faajeessee fi jibbisiisee warri lolaa dhukaasaa turan waraana Jaarraa Abbaa Gadaati Jaarraa Abbaa Gadaa barbaada waraana isaa namtichinis guyyaa ooruu qotaa oolee galgala midhaan hanga tokko keessaa lafee naqatee jimaa harawaacatee kan looni deema hoggaa deemu qaalichi akka nama jimaan feessaalli jimaa kone akka nama meeshaa waraanaa hin deemutti shak jedha hoggaa deemu dhaabbu jeniin achumatti marsanii qabanii Tigireen eenyuuti jeniin
jaarra jeen isaan ka jaarraa baqee barbaadan eessarraa deemte jennaan hurruma jeen jaarraa baqee hurruma gala beekan mookamu waraanni kireedha abaa ol hurruma galti beekan jaarraa baqee hurruma gala beekan hurruma jechuun bosona eenyuti jaarra eessaa deemte hurruma jennaan hidhannoo ta'e lafa kaa'e jedhin akkasi jimaa fi midhaan qabu lafa kaa'e qallachi jaarraa agartee mirkaneeffatan amma eeganii waan qabu lafa kaa'e hidhannoo lafa kaa'e jaarraa baqatee qabne arra waan barbaadu milkooyne dhufanii marsanii qaban amma itti naannawanii bara sa'aa takka faa jaarraa nu fixa jennaan laala sodaatan dhufanii amma itti dhufanii qaban mee waraanni kee jennaan mee qawween hin jirtu harka jimaa fi midhaan malee jaarruma silaa inni eega jaarra jee silaa kijibu dhuguma hime meeshaa waraanaa meeshaa waraanaa harka jiru mee waraanni kee jennaan waan loon keeme jeniinse tooti woo jedhan jeen akkasin namticha cafaqanii baay'ee takkaa ol hidhanii booda jaarraa abbaa gadaa tahuu dhabuu erga mirkaneeffatan hidharraa baasan namticha. Burqaa koota liilaa sitti booreessanii sinaa koo mi'aawaa sitti hadheessanii atis dogoggortee narraatii fagaattee oolte odoon bullee faana fageeffattee an garuu si ga'anuu garaan nan dandeessu obseetaan si eegaa hanga guyyaan geessu an garuu si ga'anuu garaan nan dandeessu obseetaan si eegaa hanga guyyaan geessu jaalale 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 hagam garaa jabaatullee hagam narraa fagaatullee onnee koo keessa jirtarrallee jaalale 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 hagam garaa jabaatullee hagam narraa fagaatullee onnee koo keessa jirtarrallee